Yeroo isin diina waliif turtanii erga sanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aala sababa Qur'aana kanaatiif sababa Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam qalbii keessan walitti hidhe san yaadadhaa jedha. Ni'imaa guddaadha jedha. Yaa jamaa'a, namoonni amma amma gosni gosti walin lolla jetteetiin deemtu kun miidiyaa kanarratti yeroo hedduu inuma argaa jirra. Sababaan waanuma fedhe haa ta'u. Waanuma fedhe haa ta'u. Arsii, Harargee, Wolloo, Jimma. Hundi isaaniitu Muslima. Ni'maan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jara kanarratti oole, Islaamummaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata kanaaf kenne, Islaamummaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata kanaaf kenne kana dagataniiti waan biraadhaa wantoota biraatti shaagalan. Osoo silaa Islaamummaa kana qofa qabatanii haada laa ilaaha illallaahuutiin walitti hidhatan taate, silaa wanni har'a nuyi isin jedhamu hin jirtu. Ilmaan abbaa tokkooti akka zeriititti illee wanni guddaan ammoo walitti nu qabu Islaamummaa ture silaa. Gaafa dubbiin tana bira dabartee Islaamummaa dagatanii waan biraatti walitti ce'an dubbiin baddee jechuudha. Takka tana. Ta lammaffaadhaati, maaliidha bu'aan lolaadha? Dhiirti tokko leencaa miti. Leencaa fi namni wanni garaagarummaa qabuun bar namni jagni waan fuulduratti dhufu laalee na baasa yoo jedhe bu'aa qaba yoo jedhe itti adeema. Yoo nan baasu lakkii wanni kun naaf hin ta'u jedhu of duuba deebi'a. Jagna jechuun nama alkarru wal farru jedhan. Ashajaa'atu hiya alkarru wal farru. Callisanii loluu qofa osoo hin taane waa laalaatiin deemu. Yeroo garii yoo barbaachisaa ta'etti deema, yoo barbaachisaa ta'e immoo of duuba deebi'a. Leenci ammoo bineensa waan ta'eef jagnummaallee qabaatu jagnummaa isaa sirriitti hin fayyadamuuti waan isa fuuldura dhufe guutuu caccabseetiin balleessa. Duuba namni silaa nama ta'uu qofaani waan achi ilaalee argu wayii irratti lola banuu qaba malee calliseetuma loluu hin qabu. Maal faayidaan isaa lolli kun? Daangaa Arsii fi Harargee yookaan Jimmaa fi Walloo kanniintu uummata kanaatu daangaa Su'udii keessa kaatee jennaan daangaa irratti wal lolu jira moo? Gumaa wayii walirraa qabaa'u gumaa wayii walirraa qabaa fi namni wal lolu jira moo maaliidha? Bu'aan isaa achi boodaan. Xayyib, fakkeenyaaf nam tokko hawaasni keenya Harargee keessaa ijoollee amma miskiinni miskiinni ijoolleen karaa kana deemtu kama fedhe haa ta'u. Du'a haa jennu. Bu'aan achi boodaan argamu maali? Gaabbii malee. Waan takka hin jirtu. Bu'aan takka hin jirtu. Maarree waan bu'aa hin qabne irratti maaliif umrii keessan fixxan? Ani Arsii, ani Harargee jettanii hiyyummaa silaa ofirraa baasuuf deemtan kana dhiiftanii maaliif waan bu'aa hin qabne irratti umrii keessan fixxan? Maa wal arrabsitan? Maaliif wanna jettan? Isa kana guddaan wannan dubbachuu barbaadu. Ta sadaffaati, Ta sadaffaati ammoo dhaamsa dhandhaamuu barbaadu, miidiyaa kanarratti kan argu baay'inaan namootuma fuuldura deemutu dubbii sinii galtee dubbii tana qallaalii godheetumaan osoma taphatu keessa Hararge, Arsii jedhee yookaan Wallo, Jimma jedheeti waan kana keessa taphata. Ijoolleen wallaaltuun waan takka hin beekne ammoo qabattee waan kanaan kaatee ijoolleen waan waarii dubbatan waan waarii dubbatan waaree dubbattii jedha. Waareen gadi waaree gadi baatee dubbattii jedha. Namoonni gurguddaan silaa fuuldura jiru. Nama waa beeku haa taatu, nama feemasii jedhan kana haa taatu, ka biraatu haa taatu. Silaa wantoota dubbachuun barbaachifne miidiyaa irratti fayyadamuudha wanni guddaan natti fakkaata. Wanni kun balaa dhala. Ijoolleen hin beektu. Osoo namoonni akkasii sunniin Rabbii keessan sodaattanii afaan keessan keessatti tokkummaa qofa labsitanii, Islaamummaa qofa labsitanii silaa wanni guddaan isa sani. Yoo akka kanaa itti fufe ammoo waan ta'uuf deemnu ani hin beeku jechuudha. Taane ammoo ani afraffaa irratti xumuraati isii tana isinirraa gabaabsa. Ani akka kiyyatti Arsiitu Arsii Harargee waan jedhamu kana itti amanu. Dur illee itti amanu. Jalqaba illee hin beektan Abu Sabrandifaa yaadatan. Arsii fi Wallotu wal lole, Arsii fi Jimmatu wal lole, Arsii fi Harargee wal lole waan jedhu itti amanu. Na biratti Arsii ta'i maa obboleessa wajjin dhaladhe hin ta'in, Harargee ta'i maaf obboleessa wajjin dhaladhe hin ta'in, Wallo ta'i maaf obboleessa wajjin dhaladhe hin ta'in, Jimmallee maan ta'in, zaalimni zaalima na biratti. Namni nama miidhu obboleessa wajjin dhaladhe maan ta'in zaalimni zaalima. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akka kana murteessan. Gaafa Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam hilfal fuduul kakuu warra Fadliidha, fadlootaadha jedhanii namoota fadlii jedhamu namoota baay'ee keessa ture. Kakuu san Makka keessatti walii galan namoota muraasa wajjin. Zaalima ganda kana keessa nama miidhu, abbaa barbaade haa miidhuuti, qabneetiin haqa isaa dhabaafna jedha. Nabiin Rabbii alayhi salaam Qureeshii beekadha. Ummatni isaan zaalima irraa fuuna jedhan sunillee zaalimni sunillee Qureeshima. Laakiin osuma Qureesh ta'an gosaan osuma Qureesh ta'an nama gosa biraadhaa yoo Qureesh miiteetiin jette namni Qureeshi tokko miidhe anatu iyyuu irraa kafala waliif kakatanii maaf waliin ajjeesin hin dhiifnu nama zaalimaa gosa keenya irraa jedhan. Ana biratti wanni ani itti amanu isa kana. Ana biratti wanni an baradhe illee wanni an qara illee kitaabni Rabbi illee ka dubbatu kan beeku isa kana. Hadiisni illee ka dubbatu isa kana. Zaalimni Harargeen qabu Arsiin qabu. Ana biratti zaalimni maaf Arsiin Arsii ilma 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 wajjin ilma obboleessaa yookaan obboleessa wajjin dhaladhe maan ta'e zaalimna biratti. Ati ka maqaa Harargeetiin, ka maqaa Arsiitiin, ka maqaa Wallootiin, ka maqaa Jimmaatiin miskiina darartu kamiyyuu ijoollee Harargeetu akkana godhe jettee ati maqaa Arsii himatteen miskiina karaa deemu maanguddoo karaa deemu kan akka maleetti miitu zaalima guddaadha. Ati mataa kan kee irraa gaafatamta guyyaa qiyaamalli fuuldura Rabbiitti ni salphatta. Duniyaa irratti illee siif hin haftu abadan. Nabi Rabbiitu alayhi salaam dubbata waan ta'eef. Saniin alatti ammoo akka walii galaatitti Arsiif Hararge wal lolee miti. Arsiif Harargeen takkaa wal lolanii seenaa keessatti illee takka dhaga'een beeku. Arsiif Harargee ummanni jedhamu kuni ilmaan abbaa tokkooti. Ilmaan bareentooti. Bareentoo ilmaan shan qaba jedhanii nu barsiisanii. Dhummuu gaafaa humbanna akkasumallee qalloo karrayyuu jedhanii akkasi nu barsiisan namoota shan qaba ilmaan shan qaba jedhanii nu barsiisanii lafa irratti waliin gahan bobbaa irratti waliin gahan dhugaa obaasa irratti waliin gahan wanuma wal lolan takka seenaa irratti dhaga'een beeku ani. Takka seenaa irratti dhaga'een beeku ani. Arsiif Harargee waliin lolle akka kiyyaatti. Ani dhiifama naa godhaa warri as jirtan kun yoo akka tasaa akkasitti amantan suni ilaalcha keessa. Laakiin an akka kiyyatti Arsiif Harargee waliin lolle. Namootas namoota balleessaa qaban namoota zulmii dalagantu ka Arsii himatu, ka Harargee himatu, ka Walloo himatu, ka Jimma himatu tuuyyuu biyya kana keessa jira Su'udii kana keessa jira. Isa kana immoo rakkoo isaa dhabaraa fi isin. Rakkoo isaa dhabaraa fi maaliftu maaltu zulmii kana isin kaase jedhaati yoo dandeessan Rabbiin isin haa laaffisuuti zulmii kana dhaabaa jedhaani. Zulmii kana haa dhaabanii, waan hamaa kana haa dhaabanii, wal arrabsuu kana haa dhaabanii, wal jeequu kana haa dhaabanii, hawaasa bal'aa arrabsuu kana haa dhaabanii jalqaba irratti. Arsiin akkanaa, Harargeen akkanaa, Jimmi akkanaa, Wallo akkanaa, hawaasni kun hawaasa seenaa qabu, hawaasa kabajamaadha, hawaasa namoonni amma ijoolleen amma akkanatti miidiyaa irratti baatee waa arrabsitu kun hawaasa silaa maqaa isaanii dha'uudhaaf dhiqachuu isaan barbaachisu isuma kana jedhaani. Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala warra qalbiidhaan qulqullaa'ee wanna jedhu haa taasisu. Taane ammoo isintu gaafatee fixaa. Rabbiin isin haa waffaquutii tanuma jedheetiin geeffadhaani. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee amma gara waan kana ilaa ammaan tanaa beeytee yaada fi gorsa walii laataa jirra. Gara waan kana fixutti, gara waan kanatti seenutti, gara waan kana haasa'utti yaadni yoo kan namaa waliin meebii ni bal'ata jeetii yaada yeroo ittis fayyadamuudhaa fi akkamtu irra bareedaadha. Mee hojjeta Ustaaz Hamzaa. Laale yoo akkana goone bareedaadha. Ijoolleen teenya lachuu tagaara jirtu. Yeroo wal lolan Tigree fi Amaaratti wal hin lolle Oromumaa fi Oromoon wal lole tun silaa nuuf salphina guddaa beeka. Osoo har'a saba biraatiin wajjin wal lolanii xiqqisho salphina irraa illee nama baana. Isaanummaa guutuu walii galanii. Garuu ammoo Oromoo fi Oromoon wal loluun takka nuuf salphina guddaadha. Talamadaati yoo gorsaa akka bareedatti dhageeffachaa oolan beeka ijoolleen tun. Araara feena amma. Araara. Araaraaf dhufne. Haati tiyya tan Arsii jirtu maaliif garaan gubataadha wanni as na fidean. Haadha tiyya tan Harargee jirtu maaliif garaan gubataadha malee Harargee fi Arsiin wal hin lolle jechuudhaaf. Ijoollee wal lolte ijoollee kutaa Harargeetii fi ijoollee kutaa Arsiiti malee Arsii fi Harargee wal hin lolle. Guruppii takka. Warri sanis Arsii guututti wakkalan garuu ammoo aayyoon Arsii keessa teessee gaabbitu san ana na gaabbisiifti. Aayyoon Harargee keessa teessee gaabbitu san anallee na gaabbisiifti. Waan tana fixuudhaaf gorsa osoo hin tahin Jara lamaan as finnee warra lolli jidduu deemaa jiru kana ka isaan ajaju kaanis ka isaan ajaju as finnee maaltu kana fide jennee gaafanne. Laal, yaadan feenu ani zaahiran isinii hima, jara keenya yaadaa fi gorsaa fi waan akkana akkanaa tokko nun barbaachisu. Lubbuutu bahuu deema waan taateef, ajajaa gama kaanii jiruus fidanii, ajajaa gama kana jiruus fidanii, as lamaan waliin keenyee, asirra bakka anaa fi teenyu ati teenyu kana waliin keenyee haasawa bareedaa gaafanna. Yaa obboleeyyan kiyya, maaltu kana fide? Tana akkana fide, tana akkana fide, tana akkana fide. Dubbiin dhagayi. Afuuffaan ibiddan dhaamsitu, ustaada, dhagayfadhu, afuuffaan ibidda balbalchiti. Joollee bishaan itti naquudhaaf asirra fidaatiti. Maaltu kana isin goosisiise? Maaliif isin kana gootan? Akkamitti dubbiin tun eegalte? Muka hiddaayyoon buqqaasin wallaahi haasawaa ooltan malee, namumaatu gartee dhiiroo maal ja'an je'ee isin jala taa'aa oola malee, namnillee numaan fayyadamu, ijoolleellee walitti hin araaramtu. Wanni nuti barbaannu ajajaa gama lachuu nuu fiduu ni dandeeysani warri as jirtan. Tana gaafa fiduu dandeeysani ajajaa gama joollee teenya tan Arsiitii fi joollee Harargee. Tiin wal lole malee Arsii fi Harargee min dogoggorina. Joollee lamaan, guruppii lamaatu wal lole malee, guruppii lamaan keessaa ajajaa fi ajajaadha barbaanna. Asitti aanuu dhufanii isaan lachuu gaafii gama keenyaan gaafannuutu jira. Maaliif wanni kun ta'es akka nutti hin deebinees, akka qaanyii taate, wanni kun qaanyii qaanyii fokkottuu akka taate haa beekani. Oromoon silaa arra jeneraal Waaqoo Guutuu ol ka'ee, silaa arra gartee Elemoo Qilxuu Jaarraa Abbaa Gadaa ol ka'ee waan kana arke, wallaahi shugguxii fedhaweeti qabrittiif Hangaa deebise. kiyya takka si afaan Qaanyii. dubbadhu. Galatoomi, mata waan ijoo dubbii kaaste, si afaan dubbadha. Amna fagoo yaan gama jookrii kaammaan tana ijoollee walitti dhiitaa jiru. Waan sila gana namoota gurguddaa miidiyaan dubbate, iluu jettanii, murti guutuu jettanii, haadha faaxee jettanii, muniiraa jettanii, tunneeni warra booda irratti aanfannu. Ammaan tana warri isin nuu fiddani asirraan karaa Harargee kanarraan mucaa amma reefu asirraa hangabbuu ijeen kana qeerramsoo jaan kana garachi aanurraan jookkar jaan san amma dafaa fida. Amma dafaa fida. Jara laal, yaada sin feenu, Ustaad Abu Sabraddiin kiyya. Jara lamaan feena. Yaada ani ni nusa, namni ni nusa, jarri lamaan dhufee bakka anaa fi ati teenyu kana nuuf haa ta'ani, tartiiban gaafii gaafannee, maaltu kana fidee gaafannee, wayi araaramtanii nagayni bu'ee deema. Jara malee ati yaada maal yaada namuu bar yaada nurra babbareedaa qabu kaas jiru numa jira bar. Si galee nu jala taa'ee kanurra haaqilaa kanurra beekaa hedduu jira. Kanaaf jara lamaan feena. Jara lamaan qofa nu wal naqa'anis muutiin godhadha. Okay. Moderator Ustaaz Awwal ni qaba, Hamzaa Jillee ni qaba, as jala immoo Fatiin ni qaba. Ogu takka dhiifama, akka dubbiin teenyallee ka'umsi illee tolu. Ustaaz Awwiyaayaan ganamarraa dhufee seenee nama kabnu jaallannu isaanillee yaada jenne kana irratti sagalee nu haa kananii, garuma kallattii ijoollee isan gamana fiduutti itti of oofufne. Awwiyaaya qooda walii kan nu bareeda. Awwiyaaya. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين، اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Sagaleen hin jiraame? Ni jira, ni jira. Obbolawwan kiyya, Rabbi nagaa haa buusu, Rabbiin nagaa haa fidu. Rabbiin iddoo kanatti immoo miidhamaa miidhame Rabbiin haa turu. Obbolawwan kiyya, wanni dubbatan nama dhibaa. Akka mammaasi jedhe jedhasani, dhiisuuf dhalti, bakkisuu fi batti mara saree dhaltee jedhan jedhani. Wanni kun dhiisuufillee nama dhiba, dubbatuufillee nama dhiba. Dhiisuuf miskiinaa fi maanguddootu miidhamaa jira, nama dhiba. Nama dhiba, nama rakkisa, nama cinqa. Wanni asirra deemu kuni sammuu namaatiif nagaan kennu, haga sammuu namaa kana maraachuu gayaa. Kanatu nama dubbisa, kanatu nama haasofsiisa. Haqiiqatan wanni asirra deemu kun hedduu nama saalfachiisa, nama qaanfachiisa, hedduu nama shuukaneessa jechuudha. Kanaaf yoo dubbii namni martuu dhiisaa jedhaatuma oolaa jira. Mana hundatti dhiisaa rakkoo kana keessaa galaa wanni gartee isin hin barbaachisuu zulmii kanarraa gala'aa jedhaatuma oolaa. Amma gara kiyyaan akka kiyyatti yaada kiyyatti furmaanni wanni kun ittiin dhaabatu maali? Waan akkamiin dhaabuu dandeenya? Dhaabuu dandeenya dhaabuu dandeenyu irratti osoo focus goone haqiiqatti waan kana nama oofaa jiru wallaahi dhibbaan dhibbatti irraa beeku odeeffannoo illee hin qabu. Waan quba hin qabneef malee osoo xiqqoma isii funyaan isaa beekanii nama rakkoo asirratti oofu kana daarektii itti bayanii waan kana dhaabii Dhagaa jirra bara. Sheekoo. Sagaleen jira. Ee ni jira ni jira. Ee. Geessitanii Sagaleen jira. ni jira ni jira. Waan kana osoo yoo namni beeku jiraate nama waan kana oofaa jiru nama waan kana gartee balaa kana qabsiisaa jiru waan guddatu booda jira. Namni martuu rakkoo mataa isaallee yoo galche rakkoo mataa isaallee yoo fide fidee saba jala galaa. Fideeti ani gosa akkanaati gosa akkanaati jedhee achi jala seenee achi jalatti humna uumateetti rakkoo kana galcha. Wanni amma dhugaa dubbatuudhaaf argaa jirru kun waan dura deemaa ture hin argitanii namni dhuunfaa waloodha dhuunfaa wajjaa yoo qabaate fideet ani arsii ani immoo gartee hararge jedhee waan akkasii san jala seena jechuu akka gartee egasii immoo waan arsiin isa ergatee waan eegasan immoo harargeen isa ergateetti dubbii akkasitti kakaasee achi booda wallaalaan achi booda wallaalaan dhufeet dhugaa itti fakkaate dubbii kana babal'isee sadarkaa namni wal caccabsuu sadarkaa namni gartee wal ajjeesuu sadarkaa namni gartee rakkoo walirraan ga'uu kana ga'e jecha. Kanaaf walumaa galatti waan kana nama waan kana oofaa jiru yoo beektan ta'e daarektii namni sun dhufee dubbii kana hin dhaabdamu hin dhaabdu of eeggannoo cimaa of eeggannoo barbaachisaa itti kennanii akka waan kana dhaabu godhu akka waan kana dhaabu godhu yoo dide hoo yoo dide hoo Namoota sana asirratti amuma akka amma nuti jaametti gartee namoota egasii sanuu immoo amma ati asirratti as yaamna. kennaa miti jennee ofirraa qabnee achi ofirraa baafneetiniin ka nama biraa godhuudha jechuudha. Wanni shelanii mataa na qabii ol na qabii ganna deebisi jedhaniif hin jiru. Yoo waa warra kana oofaa jiru beektan ka ta'u ta'e daarektiidhaan gara jara saniititti dubbiin achi kaayamu yookaan immoo funyoo isaa argatanii funyoo san irratti dubbatan jechuu barbaadeeti yaadni kiyya kanuma. Laakiin immoo albalaa'u naa'imatun jedhan. Balaan raftuudha jedhan. Nama balaa tana dammase rabbi haa abaaruu jedhan. Isinii galee? Balaan tuni raftu. Balaa kana nama dammase rabbiin beeka akkaataa hin beeka. Jazaa hin argata jechuudha. Galata hin argata. Ijoolleen miidhamaa jirtu kun as keessaa qooda hin qaban. Manguddoon miidhamaa jiru kun as keessaa qooda hin qaban. Ijoollee waan kanarraa qooda hin qabne ta bilbilaayyuu harkaa hin qabnetu badha irratti miidhamaa jira waan ta'eef wanni kun yeroo gabaabaa keessatti yoo hin dhaabanne aarsaa kanaa olii walirra kafaluuf deeman waan ta'eef wanni kun akka gar Tole gara sagantaatti seena sagaleen adda cittee na fakkaate. Akkam isiniif fakkaata silaa ani gaa hedduun isin hundinuu natti ulfaataa jirtanii osoo silaa gara kallattii furmaatatti deemne xiyyeeffanne. Dubbiin tama ustaaz Hamzaa Laal. jedhan tanaa sirriidha. Nu jala gadi Thank you. ijoollee ijoollee Thank you. warra rakkoo qabu fiddanii osoo gaafatanii bareeda. Thank you, Asli. Laali, laali Ustaad Abu Safraddiin kiyya shayni keenya dubbate ni gayaa. Laal, yeroo takka takka miira ummataatillee dhageeffachuun gaariidha. Dhugaa ummanni haasawa nuuf gayaa, dubbii karaa wanni deemaa ja'aniis gahee, khalaas ummataan barbaachisu fidaa. Wanni komantii banaa dhiifneef haasawa miira ummataatis dhageeffannee maal akka isaan ja'anis laaluudha. Kara ijoollee jara lamaan ajajootaa qofatti nuu deemu. Yoo ustaad ibsaa keenya bakka nagaan dhuftee salaamtaadha ammadhu. Tokko eenyu jette, murtii guutoo eenyu tokko? Hamza. Hamzaa reef dubbatee bar maqaa dha'e. Jookarii fi Hamza, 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 Hamza mee. Mee maal jee, mee irra deebiin irra naa deebi'a. Jarri lamaan fidaa nuun jettan eenyu fi eenyu ajajoonni jara kanaa? Ka Jookar jedhaniin tokko jira jedhan, amma ka ijoollee wal tumsiisu. Namni irra guddaan asitti iluullee jee barreessaa jira. Iluullee fidaa, yoo asirra taa'u ta'e asirra haa taa'u, anaa jala gabbu'a. Ani moderator hin namaa jedha. Fidaatii namoota Namni kanaa asirra nu teessaa. Gamanaan qeerransoodha. Gamanaan Jookari. Thank you. Qeerransoo, iluu, Jookar, jinnii jechu jiran. An jinnii yoo ifi katabu jiran an hin beeku. Jinnii Aboo jaanii as jala jinnii katabu rabbi nurraa haa qabu. Jinni illee fidaa. Hay. Yoo Jinnii maqaa jinnii namaati moo? Jinnii hin beeku an. Laal, namni waa sadii katabu jira. Jookar, iluu, jinnii. Qeerransoo isinii itti hidhe. Jara Duuni beekaa kan akkas ta'u jettu uummanni haasawaa waan akkas maqaa barreeffate addan dura baasaa. Yoo na dogoggorsiisuuf jinnii katabattan, an komantii teessan amma boodan dubbisu. Jinniin yoo nama ta'e nama nuu fida, yoo ammoo naman ta'in itti dhiisaa. Okay, jara maqaa amma namaa gartee maqaa nuu dhawan kana nuu fida. Nama kanatti Tole. ishee dhuunfaadhaan nu fidaa inshallah. Akkas. Renso ni jirtaa, nu tuqi. Jookar yoo live Qeerransoon yoo jiraate. Share itti godha. Warri amma Yaa. maqaa yaamame kana share nu godhaati. Hoggaa dhufan ammoo lakkoofsa shan shan nu barreessaa. Ammatti Abu Sabraddiin, dhiifama wajjin, ijoollee shakkamte osoo hin taane, ammatti yoo danda'ame ijoollee waan kana keessa jirtu, keessa jirrellee jedhanii, fakkeenyaaf amma qeerransoon mucaa nama bu'e suni keessa jirra, ammas ijoolleen biraallee jirti jedhee, ijoollee waan kana keessa jirtu haa fidanii. Yoo amma nama keessa hin jirre fidanii jedhanii, dubbii nu harkaa dheeressa ammas. Dubbii Akkas. dheeressee Amma balleessu akka malee mucaa bu'aa hin qabu. reefu dhufee kunutti amma inni asuma jala jira. Kabiraa ka gamachaa nu Jara gama lamaanirraa ajajaa ta'e, jara gama lamaanirraa lola oofaa jiru kanarraa ajajaa ta'e feena. Gama lachuurraa tokko, gama kaanirraayis tokko hangan. السلام عليكم أستاذ. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa Waalaikum barakatuh. salaam wa rahmatullah. والله جزاكم الله. ترتيبنا كما أما isin lafa keessan kan isin hundinuu galatooma، بارك الله فيكم. Akkanuma kalee dubbiin nu dhibbeetii warra social media gurguddaa Awurooppaa fi Ameerikaa fi biyya Arabaa kana keessa jirullee tuttuqnee, lakki dubbiin ijoon tanuma amma isin dubbattani jennee walii Hamza gallee laalime. godhamnee adda baane. Akkuma amma Ustaaz Hamzaan jedhan kana waan gootan, mucaa reefuun tana gabbuustan, qeeransoo san ol nuu deebistan. Isa inni akka qaama bakka san jiruutitti if ibsaa ture gizee as jiru, aboo mee hayyee ati